dhalooti kun ija godhataa hin jiru. Dhalooti ija godhachuu danda'u eewudha yoo jettan dhaloota Kiristoositti jiraatudha. Dhalooti Kiristoositti jiraatu ijaan beekama. Dhalooti Kiristoositti hin jiraanne garuu ijirraan mul'atu. Harbuu sadii jira. Innis harbuu Addaam baala duwwaadhaan beekama, qullaa namaa dhossa. Inni lammaffaan harbuu duwwaa Naatinaa'el damee duwwaadhaan beekama, rakkataa jala dhokata. Inni sadaffaan harbuu Yesuus. Yesuus ijarraa eegaa, inni immoo baala dhi'eeffata. Harbuun Addaam kan yakkamaa yakka godhee keessa baduudha. Harbuun Naatinaa'el kan baqataan biyyaa badee jala baduudha. Harbuun Yesuus kan ilaalamee murtoon laatamuudha. Addaam deebi'ee dhufa, abbaan baalaa raawwateera. Naatinaa'elis hin deebi'u, xumurateera. Yesuus garuu dhufaa jira, abbaan ijaa. Addaam baala barbaada, Naatinaa'el damee barbaada, Yesuus ija barbaada. Erga Yesuus hin dhufa ta'e Yesuusiif jiraadha. Harbuu sana gaafa arge Yesuus eessa dhaabbata? Karaa bukkeedha. Warra yeroo hundaa karaa irratti ba'anii mul'achuu barbaadani maal qaba? Baala duwweedha. Kan argamu karaa bukkee, karaa deemaa akka Naatinaa'eliif hin ta'a malee siif hin ta'us jechuusaati. Maal qaba? Baala duwwaa. Namoota akka Addaam fa'aa baala barbaadan hin gargaara malee anoo sin gargaaru jechuusaati. Inni dhufe immoo Yesuusidha. Saba dana jirtu na dhageessu. Inni sin eegaa jirtan eenyudha? Baala barbaadaara Yesuus. Ija barbaacha dhufaa jiraam, riizaaltii kennuu dhufaa jiraam, firdii kennuu dhufaa jiraam. Addunyaa fixaa jirraam, addunyaa xumuraa jirraam. Yesuus firdii kennuudhaaf qabeenya sassaabuu jedhaam. Isin ammayyuu ganaa dhadhaartu midhaan bishaatee jira jedhaam. Kanaaf akka sanyii isaa taane mirkaneessu as ba'aa jiraam Yesuus. Fixatee dhufaa jiraam Yesuus. Isin isa keessan jirtan yoo ta'e kotta itti deebi'aa. Baalli isaan agarsiisan deebiin taane. Gaafa kitaaba kana irratti yeroo kuticha dubbiftan asirra kaa'ameera tiksiinsaa. Isaan mana qulqullummaatti agarsiisu Yesuus Kiristoos waa'ee mootummaa isaatii haasaa. Utuma isaan ilaalanii samii keessa badeedha. An sokkaan jira jedhaa jiraamin. Isaan immoo dinqifadhu mana qulqullummaa kana. No, Yesuus amma isa keessa hin jiru.